Nagaaniif araarri waaqayyoodha. Lafa biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Qulqulloota saba waaqayyoodha kan taatan hundumti keessan akkam jirtu. YouTube koodhaaf haaraa namoonni taatan share subscribe gochuu hin dagatinaayi. Gooftaan ulaabantii waaqaa banee eebbadanuu jireenya keessan irratti haa dhangalaasu. Maqaa Yesuus Kiristoositiin jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u eebbaaf ta'aayi. Waaqayyoo ulaabantii waaqaa banee isin haa eebbisu. Egaa YouTubein kun ni jalqabaa narratti akka cufame isinitti himeen jira. Isa kana ammoo share gochuudhaan subscribe gochuudhaan maatii ta'uudhaanii akka inni namoota baay'ee bira dhaqqabu godhaayi. Gooftaan isin haa eebbisu. Barumsa waa'ee gaa'ilaa irratti kaleessa kaaseen ture jechuudha. Gaa'illi warshaa oomisha mootummaati jenneerra. Mootummaa isa kam? Mootummaa isa ardiif samii kana uume isa kana waaqayyoo jennee walii wajjiniin ilaalleerra jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Waaqayyo gaa'ila kan hundeesse isa waan ta'eefidha jechuudha. Waaqayyo gaa'ila kan hundeesse isaadha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Gaa'ila eessatti hundeesse yoom hundeesse isa jedhuu fi seera uumamaa boqonnaa 2 keessatti waaqayyo gaa'ila kan inni hundeesse jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 18 irratti akkas jedha. Ergasii waaqayyo gooftaan namichi kophaa isaa ta'uun gaarii miti. Kan akka isaatti isa gargaartu ani isaaf nan tolcha jedhee. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kan akka isaa jechuun kan akka isaatti isa gargaartu ani isaaf nan tolcha jedhee waaqayyo namichaaf haadha manaa yookaan gargaartuu Hewaan ishee kan jedhamtu waaqayyo ofii isaatii qopheesse jechuudha. Karoora kana kan baase waaqayyo mataa isaadha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Ergasii waaqayyo munyuqa lafarraa hundumaa erga tolchee booda lafarratti hafuura kan baafatan lubbuu qabatanii kan jiraatan hundumaa erga tolchee gara namichaatti fide. Namichis maqaa itti moggaase booddee namichaaf kan taatu ammayyuu hin argamne jedha macaafichi. Maalee keessa bineensota lafarra munyuqan hunduma keessayyuu namicha kan gargaaru namichaaf kan ta'u kan akka namicha hin argamne. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kan akka namicha hin argamne. Kan akka namicha hin argamne. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haalelooyaa. Kan akka namicha hin argamne. Kan akka namichaatti namichaan gargaarti. Kan akka namichaatti namichaaf taatu. Kan namicha taate fakkaatti isaa kan qabdu ammayyuu maaliin taane hin argamne. Kanaafuu waaqayyo namichi akka rafee of wallaalu godheera. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Waaqayyo gooftaan namichi rafee akka inni of wallaalu godhe otoo namichi rafu lafee isaa cinaachaa isaa keessaa tokko fuudhee iddoo isaatti immoo foon guute. Dhaabbileen amantaa tokko lafee cinaacha bitaa keessaa jedhan. Lafee cinaacha bitaa keessaa wanti isaan jedhanii fi oomisha waaqayyo madda waaqayyo warshaa waaqayyoodha isa nama oomishu kana akka salphaatti ilaaluu barbaadaniiti. Kana jechuun dubartii akka salphaatti ilaaluu barbaadaniiti jechuudha. Dubartii dhiiraa gadi godhanii ilaaluu waan barbaadaniifidha malee macaafni qulqulluun lafee bitaa mirga waan jedhuuf keessa hin qabu jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Bitaa fi mirga wanti jedhamu kutaa kana keessatti wanni arginu hin jiru. Lafee cinaachaa keessaa waan jedhuuf jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kanaafi lafee cinaacha namichaa keessaa jechuudha fuudhee waaqayyo iddoo isaatti immoo fooniin guutee waaqayyo gooftaan lafee cinaacha isaa namicha keessaa fuudhee sana irraa dubartii tolchee namichatti geesse. Lafee sanarraa maal tolchee? Dubartii tolchee namichatti geesse. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kan isarraa baate sana, kan isaa kan taate sana eenyutti geesse? Isumatti geesse. Kan sin ajaa'ibu keessaa bineensota hundumaan jaldeessaan qabate, weenniidhaan qabate, wantoota lafa kanarra munyuqan hunduma isaanii maqaa itti moggaasee dabarse. Barumsa kutaa tokko kan gaa'ila kana keessatti barsiise keessatti waa'ee kanarratti waan baay'ee keessa gadi bu'ee isin barsiiseen jira. Achirratti namoonni baay'een keessan baay'ee waan ajaa'ibaa baay'ee argattanii jirtu jechuudha. Baay'ee itti gammaddanii jirtu jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Iddoo kana keessatti namichi maal jedhee amma reefu ta'ee
isheen kun lafeen ishee lafee koo keessaa foon koo keessaa inni fuudhame isheen kun kan namatti waan hin argamneef namatti waan argamteef namee jedhamtee haa waamamtu. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidha. Isheen tuni nama jedhe namatti waan argamteef isheen tuni maalidha? Nama. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namatti argamte waan ta'eef isheen tuni maalidha? Namaa jedheen. Anarraa argamte jedhe. Isheen kan kootii lafeen ishee lafee kootii. Amma gaafa kana jedhu waan tokko dhoksaa tokko kana keessatti isinitti himuun barbaada. Addaam gaafa kana dubbatu rafee erga inni of wallaale osoo inni hin beekin Waaqayyo cinaacha isaa keessaa lafee tokko baase bakka sanatti immoo foon guute. Addaam rafeera wanti inni beeku hin jiru. Waaqayyo sisteema Waaqayyo hojjete kana hojii Waaqayyo hojjete kana Addaam waan beeku hin qabu. Wanti Addaam beeku tokko iyyuu hin jiru. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Addaam garuu gaafa kana jedhu namatti waan argamteef nama wanti inni jedheefi filannoo isaadha. Anaaf kan taatu, anaaf kan maltu, kan na gargaaruu dandeessu, kan akka koo Waaqayyo naaf tolcheera. Amma kan na fakkaatu maal jechuu isaati? Kan na fakkaatu bifa koo kan qabdu anaan kan fakkaattu Waaqayyo naaf kenneera jechuu isaadha. Kan akka koo kan taate, kan akka kootti kan na gargaaru naaf kenneera jechuu isaa akka ta'e beekuu qabna jechuudha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Kanaaf namee jedhamtee yookaan nama jedhamtee haa waamamtu isheen kun nama anarraa argamte kan kooti anaaf kennamte karoorri Waaqayyoo jalqabatti dhiira tokkoof dubartii tokko uumuudha waan ta'eef. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kanaaf gaa'ila Waaqayyo iddoo kanatti hundeesse warshaa gaa'ilaa. Warshaa kana maqaa isaa maal jedhee moggaase? Gaa'ila jedhee moggaase. Tokkummaa kana Waaqayyo maal jedhee moggaase? Gaa'ila jedhee moggaase. Iddoo maaliiti jedhee? Iddoo namni itti oomishamudha. Iddoo argama dhala namaadha. Dhalli namaa bakka itti argamu. Dhalli Waaqayyoof ta'u bakka itti argamu. Dhalli Waaqayyoon kabaju bakka itti argamu Waaqayyo iddoo kana qopheesse jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaafis dhiirri haadha isaa fi abbaa isaa hin dhiisa, haadha manaa isaatti hin maxxana. Dubartiin haadha ishee fi abbaa isheedhaa hin dhiifti, abbaa manaa isheetti hin maxxanti. Isaan lamaanuyyuu foon tokko ta'u, qaama tokko ta'u. Kana jechuun tokko ta'u wanti jedhu wanti adda isaan baasuu hin jiru. Adda baasuudhaaf rakkisaadha jechuudha. Rakkisaadha. Amma fakkeenyaaf qubati isheen garee mara mirmirsaa isinitti haasa'u tana anatti adda baasuu hin dandeessan. Anatti yoo adda baastan na dhukkuba. Qaama kan kooti waan ta'eef. Tokkummaa jechuun tan akkanaati. Abbaan manaaf haati manaa adda ba'uu kan hin dandeenyedha. Namni waan barbaadetti adda ba'uu hin danda'a. Gaa'ilatti garuu adda ba'uu hin danda'u. Adda ba'ee kophaasaa waa gochuu waan hin dandeenyeef. Gaafa adda ba'ee garuu guutuutti lakkaawwamu, hir'inni itti lakkaawwama malee hir'uudha. Gaa'ila tokko keessatti adda ba'uun hin eeyyamamu. Hin eeyyamamu. Gargar ba'u gaa'ila gidduutti hin eeyyamamu. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Hin eeyyamamu.
itti dabalee sababbii kanaaf irri abbaasaa fi haadhasaa inni isaa haadha manaa isaatti in maxxanaa isaan lachuu foon tokko ta'u jedhee sagalee Waaqayyoodha dubbata. Tokko ta'u. Namni gaa'ila gaa'ila ijaarrachuudhaan dura yookaan gaa'ila keessa seenuudhaan dura haadha isaa dhiisuu qaba, abbaa isaas dhiisuu qaba. Eenyutti maxxanuu qaba? Haadha manaa isaatti maxxanuu qaba. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee abbaan gaa'ila gidduu yeroo seenu agarra. Haati gaa'ila gidduu yeroo seentu agarra. Seenuun qaban. Firri gaa'ila gidduu seenuu hin qabu. Gaa'ila gidduu seenuu hin qabu. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Namni akka barbaadetti galee gochuu kan danda'u yaada namaa miti waan ta'eef. Akka barbaade namni itti galee akka barbaade gochuu hin danda'u. Sababni isaa gaa'illi yaada namaa miti waan ta'eef. Yaada Waaqayyoo namni akka barbaade gochuu hin danda'u. Yoo barbaade walitti hidhanii yoo barbaade gargar hiiku. Akka aadaa keenyatti jaarsummaa wanna jedhamutu jira. Yoo dandamame addaan hiiku. Yoo dadhabame immoo walitti hidhu. Wanti akkasii hin jiru. Gaa'ila gidduutti gargar ba'uu Waaqayyo hin jibba. Tokko godhe. Wanti inni tokko godheefis immoo jidduu isaaniitti maal gochuu barbaadeeti? Nama oomishuu barbaadeeti Waaqayyo. Iddoo oomisha namaadha. Bakka namni itti oomishamudha. Bakka namni itti argamudha. Warshaa kana Waaqayyotu dhaabe. Warshaa maqaan isaa gaa'ila jedhu kan. Warshaa kana keessatti maaltu oomishama? Ilma namaa kan jedhamutu oomishama. Ilma namaa jechuun kabaja guddaa kan qabu. Gabaa deemtee bitachuu kan hin dandeenye. Fedha keetiin barbaaddee argachuu kan hin dandeenye. Kennaa Waaqayyoodhaa kan ta'e. Waaqayyo namaaf kan kennu. Eessatti argama? Gaa'ila gidduutti argama. Kanaaf yeroo baay'ee dhaloonni gara gaa'ilaatti yommuu seenan dhala godhachuu hin barbaadan. Macaafni qulqulluun garuu horaa baay'adhaa irra lafaa guutaa jedha. Ol deebinee ilaalla. Boqonnaa 1:26. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Kaayyoo Waaqayyo nama uumeef kottaa ilaala. 26. Kana booddee Waaqayyo kottaa akka bifaa fi fakkaattii keenyatti nama hin uumna. Isaan qurxummii galaanaa irratti, simbira allaattii qilleensa keessa balali'an irratti, horii qe'ee irratti, bineensa lafa irra munyuqu irratti, munyuqaa hundumaa irrattis mootummaa haa qabaatan erga jedhee booda lakkoofsa 27 irratti akkas jedha. Egaa Waaqayyo akka bifa isaatti nama uume, akka bifa Waaqayyootti isaan uume, dhiiraa fi dubartii isaan uume. Lakkoofsa 28. Waaqayyo isaaniin horaa baay'adhaa, lafas guutaa, isas harka keessan jala galfadhaa jedhee jedha. Horaati maal godhaa? Lafa kana guutaa. Isas immoo harka keessan jala galfadhaa jedhee Waaqayyo. Yeroo baay'ee mala ittisaa da'umsaa jedhee namoonni baay'eenii dhala godhachuu baay'een jaalata. Kaleessa dubbadheen jira. Namoonni tokko immoo dubartii baay'ee fuudhuudhaan ijoollee baay'ee godhatu. Namoonni tokko immoo yommuu ilaaltanii mala ittisa da'umsaa kana fudhachuudhaan jalqabumatti akkuma wal fuudhaniin waggaa 3 jedhaniiti fedhii isaanii fooniitiif jecha waan biraan qabu kun fedhii fooniitii isaaniitiif jecha ji'a 3 waggaa 3 hin fudhatu. Sana booda waggaa 3 booddee dhala barbaaduudhaaf ka'u. Silaa mucaan isaanii kan waggaa 2 kan ta'u waggaa 3 keessatti mucaan isaanii mucaa waggaa 2 ta'uu kan danda'u ganaa lafaa kaanii yommuu isaan dhala barbaadutti ka'an dhalli hin jiru. Waaqayyo hangafummaatti mucaa isaaniif kennuu barbaade sana, hangafummaatti intala isaaniif kennuu barbaade sana lafatti balleessaniiru waan ta'eef cubbuudha. Hangafummaatti macaafni qulqulluun ijoolleen
karaa saaqan angafummaadhaan kan dhufan jedha. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Angafa akka waan salphaatti ilaalina. Mucaan angafni salphaatti ilaalamu. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Garuu namoonni angafa argachuu qaban sana lafatti balleessaa ba'u. Ajjeesaa ba'u. Sanyii sun du'aa ba'a. Kanarraa kan ka'e lafaa kaanii yommuu isaan dammaqanii dhala barbaadanitti dhalli hin jiru. Hojiin ganamaadha kanniisa jedha abboonni keenya yommuu mammakan. Kanniisatu dubbatee osoo hin ta'in amala kanniisaa gaafa laalan kanniisni ganama ba'ee bobba'ee lafatti bobba'ee hundumaa daraaraa guuree dhufee damma dammeessa. Ganama osoo namni hin ka'in kanniifni ka'ee baate. Hojiin ganama jedhe kanniisa jedhan. Dhala godhachuun ganama. Erga dimeen keessan deemi. Erga fedha foon keessanii quuftanii booda. Dhala godhachuudhaaf dhuftu. Dhalli isin godhattanis dhala abaarramaadha. Abaarsa Waaqayyoo keessa turtanii erga Waaqayyoo walitti buutanii booda. Erga karoora Waaqayyoo karaatti fashaleessitanii booda. Erga kaayyoo Waaqayyoo balleessitanii booda. Erga karoora Waaqayyoo balleessitanii booda dhala godhachuu deemu. Sana booda hin jiru. Yoo jiraatellee kan nama gammachiisu miti. Kan Waaqayyoos gammachiisu miti. Baleessa koo obboleettii ko. Baleessa koo obboleettii ko. Yerootti gaa'ela keessa seenuun yerootti dhala godhachuun fedha Waaqayyoo raawwachuudha malee fedha keessan raawwachuu miti. Gaa'illi fedha namaa miti isiniin jedheera barumsoota kanaan darban keessatti. Gaa'illi fedha Waaqayyooti. Gaa'ila kan hundeessi Waaqayyo ilma namaa miti. Fedha ilma namaa miti. Kophaatti jiraachuun isaa gaarii miti kan jedhe Waaqayyoo mataa isaati. Namichi kophaa jiraachuun gaarii miti kan jedhe Waaqayyo mataa isaati. Ofii isaati Waaqayyo. Kophaa jiraachuun gaarii miti. Ilmi namaa kophaa jiraachuun gaarii miti. Yeroo baay'ee namoonni sagaagala badheetti baratan gaa'ila keessa seenuu hin barbaadan. Isaaniif gaa'ila jechuun sagaagaluu jechuudha. Isaaniif gaa'ila jechuun wal qunnamtii saalaa jechuudha. Gaa'illi wal qunnamtii saalaa qofaaf jedhanii namoonni kitaaba barreessan baay'een isaanii jiru. Hubannaan isaan qaban gaa'ila irratti haga tana jechuudha. Gaa'illi wal qunnamtii saalaatiif miti kan inni Waaqayyo inni hundeesse wal qunnamtii saalaa fedha foon keenyaa bichaadhaaf Waaqayyo hin hundeessine. Ulfina qabeessa ciisichi isaas hin xuraa'ini jedha macaafa. Hunduma biratti ulfina qabeessa haa ta'u. Kabajamaa haa ta'u. Ciisichi isaas immooyyuu hin xureeffamini jedha. Meeqaa keessantu gaa'ila xureessaa jira? Meeqaa keessantu karaa Waaqayyoo isiniif eeyyamee dhala karaa biraatiin gaa'ila gaggeessaa jira? Meeqaa keessantu Waaqayyoon gaddisiisaa jira karaa kanaan? Qaama Waaqayyoo isiniif kenne meeqaa keessantu akkuma ofii keessanii barbaadan gochaa jira? Sana booda kaatanii dhala godhachuudhaan yommuu isin hawwitan homtuu hin jiru. Homtuu hin jiru. Isa dhiiraa bira homtuu hin jiru. Ishee dubartii bira homtuu hin jiru. Badheetti waan inni baay'ee balleessaa turtan jirtu waan ta'eef. Lafatti waan baay'ee balleessaa turtanii waan ta'eef. Salphaa isinitti hin fakkaate. Salphaa isinitti hin fakkaate. Angafatti mucaa godhachuun salphaa isinitti hin fakkaate. Dursanii dhala barbaaduun salphaa isinitti hin fakkaate. Gaa'ila keessa seenuun fedha namaa isinitti hin fakkaate. Fedhan qabu jedhame tokko tokko. Ammatti hin barbaadu jedhi. Gaa'ila keessa seenuu hin barbaadu jedhame. Fedha isaanii godhanii waa yaadaniifidha.
waaqayyo horaa baay'adhaa jedhe. Waaqayyo ofiisaadhaaf fedheeti. Addaan barbaadee naa kenni hin jenneen waaqayyo. Ofii isaatii kenne waaqayyo. Maaliif waaqayyo karoorri inni kana baaseef ammallee dhoqqee bukeessuun barbaanne waaqayyo. Namniif namni wal bira ga'e. Kana jechuun dhiiraaf dubartii wal bira ga'anii namni jidduu isaaniitti akka oomishamu barbaada waaqayyo. Dhoqqee yeroodhaa gara yerootti dhoqqee bukeessuun barbaanne waaqayyo. Karaa namni ittiin uumamu, karaa namni ittiin lafa kanarratti argamu, horaa baay'adhaa erga jedhee booda karoora ittiin horanii baay'atan waaqayyo karoora baase. Karoora baase waaqayyo. Karoora baase. Karoora baase. Eenyudha akka yaada waaqayyootti waaqayyoon kabajee gaa'ila isaa uumate kan salphate. Akkuma hin taanetti waanuma taatan keessa galtanii akkuma hin taanetti ulfina waaqayyoonis ulfina dhoowwattanii sana booda mucaan dhalatus rakkina keessa gala isinis rakkina keessa galtu. Kun ta'uu hin qabu. Akka fedha waaqayyootti raawwadhaa. Akka fedha waaqayyootti yoo raawwattan waaqayyoo isinitti gammadaa. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Gaa'illi warshaa mootummichaadha. Madda oomisha namaadha. Bakka namni itti oomishamudha. Sanyiin baay'een lafarraa kan bade yaadadha. Yaadadha. Maal ta'eeti? Maal ta'e sanyiin baay'een lafarraa kan badaa jiru? Sanyii baay'eetu lafarraa badaa jira. Sanyiin gariin immoo dachaadhaan baay'achaa jira. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Ammallee haa baay'atan. Yaada waaqayyooti namni lafarratti baay'achuun. Fedha waaqayyooti namni lafarratti baay'achuun. Haa baay'atu namni lafarratti. Kuni fedha waaqayyooti. Fedha waaqayyoo daangessuu hin dandeenye. Kun fedha waaqayyoo. Inni kun amma mootummaadhaan walitti si buusuu danda'a. Walitti si buusuu danda'a. Nu waa'ee siyaasaa miti kan haasa'aa jirru. Waa'ee karoora waaqayyootti kan dubbachaa jirru waan ta'eef. Gara siyaasatti gaafa fudhatame garuu walitti nama buusuu danda'a. Galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Nuti siyaasaa keessa dhimma hin qabnu. Dhimma siyaasaas hin qabnu. Nuti dhimmi keenya waa'ee maaliiti? Waa'ee mootummaa waaqayyoo bal'isuuti. Waa'ee namni lafarratti haa baay'atuuti. Waa'ee karoora waaqayyoo baaseeti nan haasa'aa jiru. Ilaalchonni garaagaraa jiru. Lafarratti namni haa baay'atu, baay'atinii, baay'atee maal ta'a, maal nyaata, mootummaan hin dadhabaa, kaanoo sana waa baay'eetu jira. Waa baay'eetu jira. Baay'inni namaa, baay'achuun namaa hiyyuma hin fidu. Baay'achuu namaa miti hiyyuma kan fide. Hiyyuma kan fide immoo waan biraadha. Sammaa barumsa biraatiin qabadhee inni yaada. Namni baay'achuun hiyyuma hin fidu. Namni qabeenya mataa isaatiin. Namni mataa isaatiyyuu qabeenya. Malee hiyyuma miti namni. Namni yoo hin dhalanne kan boru biyya geggeessu eessaa dhufa? Yoo hin dhalle, yoo hin dhalchine obboleessa koo. Boru sanyiin lafa kanarraa sanyiin tokko ni badaa jechuudha. Aan jenereeshinii yaalqaal maalan bakka hiixaafaan yaalqaal. ካልወለዱ ካልተዋለዱ ይሄ ሲል ደግሞ 5 እና 6 ሚስት አግቡ ያልኩ አይደለም አከለው ጋር ሲል እንጀሩ dubartoota shanii shaafuudha dhalchaa isin jejjani takkitti qabdanirra takkitti waaqayyo suniif kennurra itti fayyadamaa yeroo haati manaa dhala godhachuu diddi tokko tokko abbaa manaatu didda tokko tokko waaqayyo wanti walitti isin dheef tokko wanti inni isin godheef jidduu keessatti namni oomishamuuf waan biraan qabu waan biraan hin qabu jidduu keessanitti namni haa oomishamuuf waaqayyo jidduu keessanitti namni akka oomishamu barbaada
akka oomishamu barbaada. Sanyiin lamaan erga walitti dhufee booda kana jechuun dhiiraa fi dubartiin erga walitti dhufanii booda gaa'ela erga ta'anii booda jidduu isaaniitti kan argamu nama. Sanyiin ishiidhaaf kan isaa gaafa walitti dhufu namatu uumama. Barumsoonni sobaa tokko tokko immoo iyyuu sanyii dhiiraa bichaatu nama ta'a jedhanii haasa'u. Wallaala isaaniidha kun. Kuni wallaala isaaniidha. Inni kan dhiiraa fi kan dubartii walitti dhufeen nama ta'a waan ta'eef. Gooftaan sin haa eebbisu. Haadha manaa qeerrummaa keessanirraa amantummaa hin dhabinaa. Abbaa manaa qeerrummaa keessanirraa amantummaa hin dhabinaa. Tokko ta'a waliin jiraadhaatii jidduu keessanitti immoo namni haa oomishamu. Gaa'illi madda oomisha namaati. Gooftaan sin haa eebbisu. Guddaan sin jaaladha. Guddaan sin kabaja. Ergaa kana sheerii walii godhaa. YouTube koo namoota baay'ee biraa akka inni ga'uuf waliif daddabarsaa wal dhaqqabsiisa. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Barri keessaniif jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u. Boleessa keessan gammachuu urgeedha. Lakkoofsa bilbila kootii duwwaa 912 99 1049. Yeroo itti aanutti immoo mata duree biraa qabadheetan siniif dhiyaadha. Waaqayyo laabantii waaqaa banee sin haa eebbisu. Sheer walii godhaa waliif daddabarsaa wal dhaqqabsiisa. YouTube kanas immoo namoota baay'ee biraa akka inni ga'u taasisa.